tu isheen isa jaallattu osoo isheen isa jaallattu yeroonni ishee dhiisee kan biraarratti fuudhu yookaan kan biraarratti jaallatudha kun. Kanan irraa hubadhe jechuudha. Akkamittidha? Hababaa habaaboo jechuudha. Habaaboo karaarraa look karaarraa funaanteetu habaaboo sana qabattee jilbeenfattee immoo jilbeenfatanii sana namaa kennanii beektu miti. Jilbeenfatanii sana natti heerumni immoo na siin fuudhaadha. Na fuudhiidha. Isa hojjechaa jirti jechuudha mucaan kun. Sammuunshii garuu gadhiiseera. Sammuunshii hojjechaa hin jiru. Arabatu viidiyoo ishee waraabee ageessaniitu bakka garaagaraatti sagalee arabaa jiru. Araba dhiiratu sagalee ishee waraabee. Sammuunshii waan gadhiiseef waan maraatte mana gadhiiste karaarra deemaa jirti. Arabni garuu karaarratti argee ishee waraabaa jira. Yeroo ishee waraabaa jiru isheen garuu waan kana kan isheen hojjettu jechuudha. Taatee isheen kana gooturra namni cal jedhee ilaalee nama arabni maraache yookaan manni arabaa manni madaamii maraache osoo hin taane nama dhiirri biyya keessaa ishee maraachedha. Taatummaa beektu yoo ta'e jechuudha. Taatummaadhaan warra fiilmii fa'aa hojjetan beektu miti. Mallattoodhaan fa'aa tokko tokko agarsiisan akkas goote mucaan kun jechuudha dhugaa. Nagaan isiniif baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu? Nagaa keessanii nu baay'ee nagaa keenya galata waaqaa ta'u lafa jirtanitti waaqni sinaa eegu. Waa'ee mucattii kana baay'ee tokko na dhibeeraa jechuudha. Bakka tokkotti immoo mucattiin kun walaayittaadha. Ijoollee walaayittootaa immoo yeroo isaan viidiyoo kana diyuut godhanii irratti haasa'anis dhageheera jechuudha. Bakka tokkotti immoo maal jedhu ijoolleen jechuudha warri ishee irratti hojjetan warri ishee beekanii warreen jaalalaaf jettanii mana xonqaayi deemtanii xonqaayi xonqolaa irratti hojjechiistan fa'a warri jedhan jiru jechuudha. Maallaqa erguu yoo diddeessi akkam akkas gootu warri jedhanis jiru jechuudha. Hin beeku garuu yeroo baay'ee jechuudha akka yoo isheen diddee lapheen ishee isatti akka deebi'u barbaadee isaa akka ajajamtu barbaadee waan inni jedhu qofa akka dhaggeeffattu barbaades warri biyya lafaa warri xonqolaa deemanis jiru jechuudha. Warri mana xonqaayi mana seexanaa deemanis jiru. Biyya lafaa waan ta'eef jechuudha. Ani garuu kanatti amanu akkas akkas fa'aa jedhaniitu warri irratti dhiyoot godhan jiru jechuudha. Ani garuu sanamni jedhe osoo hin taane isan ofii kooti sirriitti viidiyoo mucattii ilaalee irraa hubadhee kanadha jechuudha. Jaalalaanii akka namni sun ishee irraa adda bahu hin barbaaddu. Akka namni sun ishee dhiisu hin barbaaddu. Nama jaallatte ta'uu danda'a, jaalalli ishii ta'uu danda'a yookaan abbaa manaa ishiis ta'uu danda'a. Akka namni sun ishee ganu hin barbaaddu. Kanadha wanti isheen agarsiisaa jirtu jechuudha. Jilbeenfattee abaaboo itti kennuun akka warruma kaanii jechuudha. Sammuushii keessa kan jiru kana qofadha jechuudha. Waan kun akka isheedhaa ta'uu barbaadde nama sana faana waan kun akka isheedhaa raawwatu barbaadde jechuudha. Kanaan sammuushii gadhiisee baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Biyya arabaa keessatti mana tokko keessa yeroo jiraattu, mana cufamaa tokko keessa yeroo jiraattu, mana nama tokko fira achi keessaa hin qabne, humaa tokko achi keessaa hin qabne keessa yeroo jiraattu waan ati abdattee yookaan kaawwattee deemte suni yoo si jalaa fudhatame yookaan yoo si ganee baay'ee si gaddisiisaa jechuudha. Keessattuu immoo qabeenya irra yeroo baay'ee shamarran keenya yeroo baay'ee kan isaan miidhamanii qabeenya irra maatii isaanii irra waan kamirra abbaa manaa isaanii yookaan jaalallee isaaniiti irra miidhamu jechuudha. Kun saayinsii kamiinuu kan mirkanaa'e jechuudha. Maaliif sadarkaa isaaniitti jaallatanii garaagarummaa qaba waan ta'eef, sadarkaa isaaniitti wajjin jiraatanis garaagarummaa qaba waan ta'eef yeroo kana baay'ee miidhamu jechuudha. Mucaan kun amma akkanatti miidhamte. Namni baay'een jabaatee gaddees itti dhukkubsatee itti dhukkubsatee maal ta'eetu irraa dandamata yoo waan akkasii isa mudate yoo abbaa manaa ishee gane yookaan ishee irratti fuudhe yookaan ishee dhiise waan akkasii nama gaddisiisu jechuu miti. Baay'ee dhukkubsatanii itti miidhamaniitu irraa dandamatu. Gaariin immoo warri dandamachuu hin dandeenye immoo akka mucaa kana gaddisanii karaarra deemu jechuudha. Mucattiin yeroo darbe tokko hin yaadattu yoo ta'e
Saudi Arabiyaatti abbaan manaa ishii irratti fuudhe, irrumatti fuudhuusaa yeroo argitu isheenis akka mucaa kana maraattee mana gadhiistee deemte jechuudha. Maraattee mana gadhiistee deemte namootatu qabee deebisee jechuudha. Mucaa musliima uffata ofirraa gattee, waan hundumaa ofirraa gattee qullaa karaarra osoo deemtu namoonni qabanii gara miidiyaatti ishee dhiyeessan jechuudha. Bakka nama baay'een maraata baay'isu, nama baay'een maraata, namni muraasa kan waaqni isaan gargaare garuu irraa dandamatu hin obsu. Maaliif seetan beektu? Qobaa isaanii waan jiraatanii fi namatti himata waan hin qabnee fi nama isaanii mariisisee isaan tasgabbeessu waan hin qabneef, nama isaan gorsu waan hin qabneef, nama gattaa'ee humaa miti hin darba jedhee yeroo yerootti isaan jajjabeessu waan of biraa hin qabnee fi yaadichi kallattiidhaan yeroo mataa isaanii irra gahu sammuu isaaniitii ol ta'a. Sammuu isaaniitii ol gaafa ta'u sammuu isaanii hojjechuu dhaabaa jechuudha. Bakka kalas kanatu mucaa kana mudate dhugaa waaqa. Sanamni odeessus osoo hin taane, sanamni irratti jedhus osoo hin taane, taateen ishee gabaabaan kun, viidiyoo ishee gabaabaan akkas goote kuni sirritti agarsiisaa jechuudha. Osoo mana arabaa ishee maraachiteetu araban maraachitee waan akkanaa irraa mul'atu, osoo waan biraa biraa ta'es immoo ataateen kun ishee irraa hin mul'atu jechuudha. Baay'isaa namni maraate koo hin beeka, waan godhu hin beeka takka takka malee jechuudha. Namni maraata parsantii 100 guutuu maraataadha. Waan godhu hin beekamu miti, waan godhu garuu hin beeka maraataadha, wal makaadha. Kanaaf ammas ni danda'ame garuu baay'een keessan dhugaa waaqa waan akkasii kana. Duruma jechuudha. Namni dura ofitti himee, namni dura of amansiisee humaan ta'u. Duunis jira, jireenyis jira jedhee namni of amansiise. Argachuun jira, dhabuun jira jedhee namni of amansiise. Waan hundumaa qabaachuunis ni jiraata, dhabuunis ni jiraata jedhee namni of amansiise. Pozitiivisaas negatiivisaas namni ofitti hime sammuusaatti hin miidhamu. Garuu parsantii 100 innoo nan dhiisu, innoo nan irraa addan bahu, innoo nan ganu, innoo kan biraa hin barbaadu ana malee, innoo ana jaallata, baqa narraa maddan bahu jettee ofitti amansiistee taanaan baay'ee miidhamta jechuudha. Gaafa irraa fagaattu yoo na faana tures yoo deemes I don't care jettee akkuma fageenya miillaan fagaatte yaadaanis akkana fagaachuu qabda jechuudha. Gaafa nama tokkorraa fagaatte yoonis dhiisee deemes well done jettee nama of tasgabbeessu ta'uu qabda. Yoosif na jiraates okay jettee nama fuulduratti deemu ta'uu qabda. Kanan ta'u taanaan garuu baay'ee miidhamtu jechuudha. Kanaaf namni kamuu immoo shamarran hiriyaa ni qabu, abbaa manaa ni qabuutuma, hiriyaa qabaniituma, abbaa manaa qabaniiti kan isaan dhiisanii bakka garaa garaa deeman. Akkuma namni kamuu dhiisee deemu. Kaan deebi'anii milkaa'anii itti deebi'anii wajjin jiraatu, kaan immoo addaan hafu. Addaan hafanii addaan bahu jechuudha. Kun immoo waanuma nama hundarra jiru malee waan nama tokko lama sadiirra qofa jiru miti. Waan jiru waan ta'eef waan jirutu narra gahe jedhee namni of amansiisee hin miidhamu. Bakka sirratti miti kan uumame waan ta'eef wantichi waan haaraan tokko yoo sirratti uumame kun ana qofarratti mul'ate, ana qofarratti uumame jetteetu gadditee dhiphatta. Garuu waan jiru kun ukkoo waanuma jirudha jettee yaada kee tasgabbeeffattee duubatti of deebistee jireenya keessa fuula dura sirreeffachuudha. Kanaafi garuu baay'ee tokko ulfaate yeroodhaafi maa gochuu waan hin danda'amneef tasgabbaa'u. Namni kamuu miidhamaa oolu. Shamarran keenya biyya arabaa immoo gubattuu dhuma ishii qofatu jira. Fayyaan yoo keessa jiraate yoo argame akka baaqelaa danfa keessaa baati jedhamtu. Yoo akkas ta'e namni dhiirri takkaa hin miine yoo argame, nama dhiirri takkaa hin gowwomsine yoo argame, nama dhiirri takkaa irraa hin nyaanne yoo argame, namni sun akka baaqelaa affeelamtee danfa keessa otoon bishaatiin baaqelaa budaamoo maal jedhamti baaqelaatiin ishee akkasiiti namni sun. Kanaa ala na'a mana xaqqilaallaan isaanii miidhamaniiru. Maallaqaanis, yaadaanis, jaarsi isaanis, hiriyaan isaanis isaan ganiira. Kanaafu kun immoo waan haaraa miti isaan irratti yookaan sirratti miti kan jalqabee jettee fudhattaa jechuudha. Amma yaanni namaa galutti, amma nama guddaa ta'anitti, amma waan sana keessa darbanitti baay'ee ulfaata garuu
of tasgabbeessuun immoo sirraa ka'a. Namni isin tasgabbeessu keessa kee situ itti himee tasgabbeessa. Namichi sun deeme miti deeme baqqa. Maal gochuun qaba ree? Gara fuulduraatti akkas gochuun qaba. Kana booda of sirreessuun qaba. Kana booda jettee ofitti himta. Erga ofitti himtee booda namni yoo si gorsellee, namni yoo si jajjabeessellee sammuun kee banaa waan ta'eef hin fudhataa jechuudha.